Akkam jirtu? Waan dhiyoo kana na mudate ani dhugaa koos dhabeera. Lolli akkam akka turee fi waan jiru isinitti hima. Waan miidiyaa irratti deemu kun dhugaas miti. Haga miidiyaa guddaatti ga'ee wanni isaan haasa'an dhugaa miti. Kanaaf dhugaa jiruun isinitti hima. Dhugaan aan dhabillee hin jira. Wanna kana garuu beekuu qabdu waan ta'eef isinitti hima. Iddoon sun iddoo hojii kooti. Iddoo hojii koo Qananiisaa guyyaa sana hojii qabaa. Ani hojiidhaafan deemee Caalaan bashannanuuf dhufe. Sa'aatiin darbee jennaan jarri ibsaa ibsitee jara wajjin olitti wal lolee jechuudha. Achi booddee jarri qabdeetuma ijoolleen Oromoos jirti gaardota keessa baastee jirti gara alaa meeshaa irraa fudhanii turan. Meeshaa irraa fudhan suni deebi'uu qabaa waan jedhu ni natti haasofnaani ani meeshicha irraa fuusisee deebisiiseefii jechuudha, irraa fuudhee deebisiiseefii deebisiiseef meeshaa. Amma iddoo sanitti ijoolleen dhuftee, ijoollee homaan beekne, ijoollee iddoo biraatii dhuftee, ijoolletti immoo nan beeka. Dhiisii jechaanii ture. Dhiisii jennaan mucaan isa jiru dhahee kuffiseera, ijoollee bakka kufeetti mucaatti rasaasni dhuka'e. Nan ajjeesii yoo jedhu ani hin dandeenye, gidduu galee dhiisii jedhee. Yoo gidduu galu dur jedhee nattis dhukaasee jechuudha. Gara koottis akkasi qabee dhukaase. Kanaafuu dhugaan jiru akkasi. Wanni tokkoyyuu hin jiru. Iddoo sanitti lubbuun darbuullee hin danda'a. Mucaan ammas miidhama guddaarra jira. Kan koo rabbi na baasee, garuu immoo kabajni walii qabnu akkana ta'uu hin qabu. Iddoo hojii kootti akkas ta'uu qabu ture. Yoo ta'ellee immoo of qabuun of akka wanni hamaan balaan isarratti hin mudanne abbaa ibidda qabeetu murteessuu qaba jechuudha. Garuu immoo nan dandeessisne, sanaaf gidduu galee mucaan nan ajjeesii yoo jedhu jechuudha. Dhugaan jiru kanuma. Mucaan miidhamee jira. Anis immoo qonarra darbeera, miidhameera. Lama dhuka'ee, tokko surree keessa darbee, tokko immoo caafiirra na argatee jechuudha. Ani waan kana bal'isuu hin barbaanne, wanni uumame akkasii. Kanaafi dhugaa kana baraa, wanni kun akkasii jechuu kooti.